badasafi bekamtini ummata fulduratti argatan hoji calmaf kanisano nachisetaw ogeyoni fayyabul chinsa magala shashama nedo gomanijrum badasni ogeysana musaggari qabufi kenamusi arsin ogeyi hospitala fi bufatale fayyabul chinsa magala shashama nerra filatamanif kenamejram badasni kun cime kanitifutaw bironne gumsafayya oromia dogomejra habib adam mobalnal sanittima ogeessi tokko ogummaa isaatiin tajaajila ummataaf kennuu malee wayita hanqisee argamutti sirni itti gaafatamummaa fi adabbii itti argatu kan ture ta'ullee isa gaarii hojjateen garuu ishoo waan gaarii hojjatteetta jedhanii beekamtii kennuun laafaa ta'e turuusaatu himama. Waajjirri eegumsa fayyaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee hojii fayyaa bara 2010 keessatti ogeeyyii gara laafessummaaf naamusa ogummaa gaariin ummata tajaajilaa bahan wal dorgomsiisee ummata fuulduratti dhiyeessuun bakka hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa argametti badhaasaa fi beekamtii ambaasaaddara CRC jedhamu kennu. Doktoroonni narsoonni fi deeggartoonni hojii fayyaa hospitaalaa buufataalee kutaa bulchiinsa magaalaa Shaashamannee keessaa ulaagaa madaallii guutanii ummata dura dhihaachuun beekamtiin argatan hojii caalmaaf kan isaan onnachiise ta'uu dubbataniiru. Beekamtiin ani argadhe kun baay'ee itti gammadeera. Kanarra caalaa immoo hojii guddaa waan ta'an hojjedhu akka fudhadhettan ilaala. Ogeessa ispeeshaalistii qaama keessaati. Kaka'umsa guddaa nuu kenne beekamtii haaraan kuni. Kanaaf ammas caalmaatti deemna. Badhaasni kun baay'ee natti tole. Kanaaf lammuu inni hojjadhee yaada. Badhaafamuu kiyyaaf hojjaa qara jiru irraa dabalataan ciminaan irra caalaan anillee hojjadhee uummata illee akka hojjachiisu kana yaadni kiyya. Yaala waliigalaati. Innaa kutaa adda addaa keessatti hojjedha. Kutaa yaarrattii keessatti sinan hojjedha. Kutaa sammuu keessatti sinan hojjedha. Uummata tajaajiluu kiyyaan beekumsa kana argachuun kiyyaa gammachuu guddaatti natti dhaga'ama. Gammachuu guddaatti natti dhaga'ame gabaadhaafamu kootiif kan hojjadhe xinnoodhaa ganaa ammallee kana caalaa jechuudha. Hojjachuu qabaa kuuwwan illee namoonni biraallee fakkeenya gaarii ta'anii akka hawaatu qaqqama hawaatu uummata keenyaatiif hojjannu ta'uu qabna jedhee yaada jechuudha. Hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Gumaa. Muuxannoowwan adda addaa godina kana keessaas magaalaa Shaashamannee keessaas waraabamee naannoo keenya biraatti naannoo biraatti illee darbaa turee jira. Uummanni magaalaa kanaaf godina kanaa dhugaa dubbachuuf hojii fayyaa irratti ogeessa keenya cinaa hiriiruu irratti gama fayyaatiin wantoota barbaachisan irratti hirmaachuu irratti uummata fakkeenyummaa guddaa qaba. Fedhii hawaasa keenyaa mate'e guutuuf carraaqaa jirra. Bakka gahuu qabnu hojii wal qabnee gaafa ilaallu garuu ammas waan baay'ee nama qaba. Beekamtii argattanis cimtanii hojii keessan kan akka dhuftan kun boqonnaa tokko malee kanaan kan eebbifamtan miti jechuudha. Warri immoo kaanis xiqqin isin qabatee yeroo ta'an waan eebbifamuu qaba jettanii akkasiin cimtan. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Shaashamannee obbo Dastaa Bukuluu bu'aan gama hojii fayyaatiin argame eeganii caalmaan itti fufsiisuuf deeggarsa akka bulchiinsaatti isaan irraa eegamu yaa'ina barbaadamuu dhiyeessuuf uummata dura dhaabbatanii waadaa seenaniiru.